Dhaggeeffattootni oduu jalqabaanii xalayaa boodii hojii raawwachiiftuu dhaabbata fayyaa addunyaatti ergeen ministeerri haajaa Itoophiyaa hoggana olaanaa dhaabbatichaa Dr. Tedros Adhanom irratti komii qabu dhageessise. Ejjannoo namuusaa seeraa fi ogummaa hoogganichaa amanamummaa dhaabbata fayyaa addunyaa rakkoo keessa galchaa jira jedhee ibsi kun. Ministeerri fayyaa fi ministeerri fayyaa fi boodirraa ministeera haajaa Itoophiyaa kan ture Dr. Tedros miseensa koree hojii raawwachiiftuu TPLF ture. Xalayaan Itoophiyaan ergitu kun maal himaa gabaas dabalataan isiniif dhiyeessina. Nowhere in the world you would find a crisis like what you see in the northern part of Ethiopia. Rakkoolee addunyaa gubbaa jiran keessaa akka kaaba Itoophiyaatti hammaataa kan ta'e hin jiru. Keessattuu Tigraay keessa. Kana kan dubbatan hoogganaa dhaabbata fayyaa addunyaa kan ta'an Dr. Tedros Adhaanomi. Haala Tigraay keessa jiruunis jaannamaan fakkeessanii guyyootaan dura dubbatan. Dr. Tedros waraana Itoophiyaa waggaa tokko ol lakkoofsisee keessatti finciltoota Tigraay deeggaraa jiru jedhamuun irra deddeebiin aanga'oota Itoophiyaatiin komatamaa turan. Xalayaa amma ergame jedhame irratti Dr. Tedros dhimma keessoo Itoophiyaa keessa akka seenan, kunis hariiroo Itoophiyaa Eertiraa waliin qabdu fa'i akka dabalatu hima. Kana malees Dr. Tedros miseensaa fi deeggaraa TPLF mootummaan Itoophiyaa shororkeessaa jechuun labseeti jedha. Hoogganaan kun aangoo isaanii fedhii siyaasaa isaaniif fayyadamu. Kunis haala Itoophiyaa gatii kaffalchiisuun ta'us, dhumarratti gochaa sirrii hin taane kana ni dhaabu abdii jedhu akka qabus xalayaa erge irratti ministeerichi ibseera. Torbee kana keessa Dr. Tedros dhaabbanni gargaarsa namoomaa naannoo Tigraay ga'uuf eeyyama akka argataa hin jirre himanii turan. Biyyoota waraana waliin itti jiran, akkasumas kanneen walitti bu'iinsa hamaatti jiran kanneen akka Siiriyaa, Sudaan Kibbaa fi Yaman keessatti illee dhaabbati fayyaa addunyaa fi waayillan isaa gargaarsa fayyaa gochuuf hayyama dhabe akka hin beekne himaniiru. Ibsi ministeerri haajaa alaa baasee Dr. Tedros miidiyaa irratti yeroo bahan garee TPLF waraanatti akka milkaa'etti leellisaniiru jedha. Kana qofa osoo hin taane, rakkoolee namoomaa Itoophiyaa keessa jiraniif addatti qooduun xiyyeeffannoo kennu jedha. Dr. Tedrosis ta'an dhaabbanni isaanii WHO'n amma dura himannaa mootummaa Itoophiyaa kana irratti deebii hin kennine. Boordii hojii raawwachiiftuu dhaabbata fayyaa addunyaa hoogganaa olaanoo dhaabbata isaanii kana irratti qorannoo taasisuun gochaa isaanii sirrii hin taanee fi itti gaafatamummaa ogummaa fi seeraa cabsuu akka adda baasu gaafateera. Tigraayitti eegi waggaan haaraan seenee haleela qilleensirraan humni qilleensi Itoophiyaatiin geggeeffamee jedhameen yoo xiqqaate namoonni nagaa 108 ajjeefamanii, 75 kan ta'an ammoo madaa'uu dhaabbanni mootummaa gamtoomanii UN ibsa. UN'tti dubbi himtuun koomishinara olaanaa mirgoota namoomaa Liz Throssell ibsa dhimma Itoophiyaa ilaalchisuun Jineevaa irra kennaniin, gabaasa danuu fi rifachiisoo ta'an namoonni nagaa ajjeefamuu fi qabeenyi namoota nagaa mancaa'uu argisiisan bahaniin yaaddofnee jedhan. Haleela qilleensirraa Tigraay keessa torbaan 2 dabre keessatti raawwatee jedham kan ilaalchisuun mootummaan Itoophiyaa waan jedhin qaba. Gamkaaniin ammoo waraanni Tigraay keessatti itti fufuu irra kan ka'e eegii walakkeessa kana konkolaatonni WFP deeggarsa namoomaa fe'e tokkolleen akka naannichi hin galle sagantaa nyaata addunyaa hima. Baha Afrikaatti Daayireektara sagantaa nyaata addunyaa akka ta'e Mikaayil Defuundiin qaamolee waraanicha keessatti hirmaatan hundi dhiyeessii gargaarsa namoomaaf hulaa hundi banaa akka taasisan gaafannaa jedha. Mootummaan Itoophiyaa gama isaatiin deeggarsi namooma Tigraay akka hin dhaqqabne akka hin daangessin himuun, deeggarsi namooma hawaasa bira hin geenye TPLF gufuu ta'ee jechuun himate. Dhaggeeffattootni, oduu gaggabaaboo addunyaa jalqabaanii namoonni hedduun talaalii COVID-19 fudhachuu dhabuun Yugaandaan talaalii 400,000 gatuuf deemti. Talaaliin kun kan maatii yoo ta'u, hedduun isaanii Moderna fi AstraZeneca ta'uu himan. Biiroon Barnoota Oromiyaa asxaa yookiin loogoo ammaan dura itti fayyadamaa turte jijjiiruun asxaa haaraa bakka buuste. Biiroon kun ifaatti asxaa isa jijjiiruu himuu baatus, karaa fuul Feesbuukii isaa suuraa eenyummaa isaa geeddaruun akkasumas ibsa kennamirraatti mallattoon haaraan kun mul'ate. Kan hordofee fayyadamtoonni miidiyaa hawaasaa garaagaraa jijjiiram kan ilaalchisuun aarii qaban ibsaa jiran. Barreessaa fi gaazexeessaa akka ta'e Laalisa Idris jijjiiram haaraa namoota hin gamman keessa jira. Kun keessuma dhalootii qubee erga qubee barachuu jalqabne asitti loogoma dhaabbata tokko fayyadamaa ture. Guca ofirraa qaba. Guca kanarratti alaabaa mootummaa naannoo Oromiyaatiin kan inni mul'atu. Jalatti abaa caadaadha kan inni qabu. Dudduuba isaatiin gaaddiddaa'ee kan mul'atu immoo odaa ture. Amma isa kana haqanii, itti gaafatamaan biiroo barnoota Oromiyaa obbo Tolaa Bariisoo Suuraan isaanii mul'ateera yeroo isaan ibsa laatanii loogoo haaraa kana fayyadamu jechuudha. Loogoon inni haaraa kun immoo egaa waan Oromoo ibsu tokko illee ofirraa hin qabu. Kan inni qabu kitaaba kanuma ministeera barnoota Itoophiyaa jechuudha. Loogoma sana fidanii achirratti qubeedhaanitu biiroo barnoota Oromiyaa kan jiru dabalanii. Kunaanatti kan inni dhageessise naannoo Oromiyaa irraa wanti Oromoo ibsu biiroon Oromoon qaba jedhu yookaan akka naannoo keenyaatti qabna jedhu keessaa wanti Oromoo ibsu mallattoon keenya fakkoommiin keenya haqamaa jiraachuudha. Baay'ee nama gaddisiisa, maaltu itti aana kan jedhullee nama yaaddessa. Sirni barnootaa imaammati barnootaa sadarkaa naannootti jiru qubeedhaan barachuun afaan ofiitiin barachuun wabii maalii qabna sun itti fufuudhaaf erga wantoonni akkasii haqamuu jalqabee. Dhimma irratti barattuu digirii sadaffaa akka taate Daraartuu Baqqalaa kan jette. Waan natti dhagahame, loogoo kana irratti wantootni turan, miirri turee fi elementoonni achirra turanii isa kanarratti guutummaa guutuudhaan haqamuu isaaniiti kan dheekkamsa kaasaa jiru. Loogoon jijjiiramuu isaa sana maaf jijjiiramaa kan jedhu otoo hin taane, waajjira sana bakka bu'uudhaaf yookaan biiroo barnoota Oromiyaa gaafa jettu barnootaa fi Oromiyaa achumaan waan haamilee barnootaa ilmaan Oromootti horuu qabaachuudha qaba. Inni sun immoo yoo jijjiiramuu barbaachisa ta'e, fakkeenyaaf ani waajjiran kanaan dura hojjedhu mana murtii yennaan ture, loogoon yeroo jijjiiramu namootni achirratti yaada kennuu qaban, qabiyyeen loogoo sanaa kan ta'uu qabu sirna kenniinsa sirna haqaa Oromoodhaa fi kan ammaa wal taasisanii akkamitti hojjechuun danda'ama jedhamee akka dirree guddaatti kan inni ture irratti hojjetame, komiin irratti ka'eetiin jiru bakka nu bu'a jedhee hundumti fudhate jechaadha. Biiroon barnoota Oromiyaas gaafa sana fudhatu yaada irratti kennamutu irra jira ture. Qabiyyeen achirra jiru waan fakkaachuu danda'utu ta'uu qaba ture kan jedhu komiin kan ka'aa jiru, inni sana baay'een irratti walii gala. Hoogganaan itaanaa Biiroo Barnoota Oromiyaa Dr. Galaanaan ammoo jijjiiramni kun waan irratti yaadamee hojjetamee ka jedhu kan kun ammallee uummataa dhiyaatee yaad biraa fudhachaa jiraachuu hima. Almost loogoo kanarratti hojjechuu kan jalqabne ji'a 6 dura. Loogoo qabna ture, update gochuu barbaanne, update goone. Kun immoo fedhii keenya malee namni irratti murteessu hin jiru. Dhaabbanni baay'een loogoo isaa guyyaa guyyaan jijjiiru. Loogoo san keessatti wantoonni mul'atan tokko tokko yeroo ammaa kana keessatti, jaarraa ammaa kana keessatti promote gochuu waan hin barbaanne, already established waan ta'anii jennee ka fudhannee jijjiiruuf deemne. Already post eega goone gara ji'a 4tti publiciin yaada irratti kennaa turanii, isa sana fudhannee fooyyessaa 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 dhufnee final isa ta'e kana ta'aa jennee qilleensarra oolchine. Tureera kun bar qilleensarra gara ji'a 6n tura. Kanaaf amma inaugurationiin isaa hin gaggeeffamne. Officially gaggeeffamu immoo kun akkanumatti biiroon barnoota Oromiyaa fuudhee kan itti fayyadamu otoo hin taane, uummataa fi stakeholderoota yookiin immoo dhimmamtoota hundaaf tokkoon tokkosaa achirra kan jira waa lama waa sadii isaan jechuun maal jechuudha isa jedhu, kan kanaan dura maaliif jijjiirame isa jedhu sana ibsiin kennamaa fi inni publicize ta'a. San booda loogoon kun kanaaf jijjiirame isa jedhu sana uummata Oromoo isin hordofuuf too ibsitanii gaariidha. Loogoon haaraan kunin wantoota eenyummaa naannichaa argisiisa. Ka kanaan dura loogoo dura ture ka akka odaa fa'aa hin dhabamsiisee jedhanii kitaaba qof ta'e kun maaf ta'e? Loogoo duraanis numatu baase. Waggaa 3 dura bahe. Loogoon sun yeroo sanatti waan yeroo sana jiru mul'isa. Amma immoo loogoon sun reality amma jiru mul'isu. Kanaaf amma haala irra jiru irratti hundaa'ee loogoon nuti amma akka loogoo biiroo barnoota Oromiyaatti bakka nu bu'a jennu kana ta'uu hin qabu, kana ta'a jennee murteessine, kanuma bakka murtiin. Gaaffii ni eebbifamee wanni inni jijjiirameef ibsamaa jechuudha. Ni eebbifama. Commentii fudhannaa. Warra amma qeeqanis waan isaan dhiyeessanii fudhanna. Sana booda yoo wanti fooyya'u fooyya'u irra jiraatu ta'een fooyya'aa, sana booda uummatatti dhiyaate, kana booda loogoon biiroo barnoota Oromiyaa kana. Kun ka xumuraati miti jechuu, fooyya'aa deema ammallee ageebbifamuutti. Yaada kana caalaa fooyya'aa ta'e qabatee kan dhufu jiraate, akka amma jennu kanatti kana ta'ee kana ta'ee qofa oduu otoo hin taane, kun otoo kana ta'ee ka jedhu yaadni fooyya'aan smart ka ta'e yoo ka dhiyaatu ta'e, biiroon barnoota Oromiyaa sammuu banaadha. Kanaan duras akkuma beektan waan baay'ee jijjiiraa dhufneerra. Ulfaadhu, Dooktar Galaanaa. Galatoo. Dhalatuun Oromoo Amane Badhaasoo Ameerikaa kutaa Minnesota magaala St. Paul Fourth Congressional District jedhamu bakka buutee Koongireesiif dorgomaa jirti. Amaneen ka dubartii waggaa 21f tajaajilaa turte morkitu yoo filatamtee darbite Koongirees Ameerikaa galuudhaan dubartii Oromoo Itoophiyaa jalqaba taatu himamaa jira. Akkamiin gar siyaasaa seentee deebisuun eegalti. Daa'imummaa irraa organize godhaa ture. Organize jechuun namoolee filatamu kana City Council, State House, State Senate warra oofisii jiru kana baay'ee deeggaraa ture. Volunteering, nama dubbisuu, waa barreessuu, hawaasa kakaasuu, hamilee uummatatti uumuu bara 2012 irraa dalaguu jalqabe jechuudha. Waggaa 10 waliin. Amma dubartii Afrikaa taatee siyaasa Ameerikaa keessatti hirmaachuun agam salphaa yookiin agam ulfaata? Ulfaata yoo ta'e, akkamiin mo'atta jettee yaadda? That's a good question. Baay'ee ulfaata. Dhugaa sitti maa, challenge tokko lamaa miti. Ani yoo itti hirmaataa ture, worst case scenario balbala banaarra jedha baay'ee yaadaan ture. Maaliifi challenge fedhe isaa dhufu balbala banuu qabna. Challenge jira, baay'eetu jira. Especially dubartii taanee biyya feete yoo dhatte, Ameerikaa ta'ee, Itoophiyaa taate, Keenyaa taate, biyya feete addunyaa kanarraa yoo dhatte, dubartii ta'uun it's a challenge. Maaliifi sistemni lafarra jiru sistema dhiiraan uumame, sistema patriarchiin uumame. So nuti sistema san cabsuu fi numartinuu baay'ee fiiguu qabna. Hawaasa Oromoo dabalatee lammiilee Itoophiyaa Ameerikaa jiranirraa maal eedda? Campaigning keenya, by the way, asli ka uummata hundaati. Sabaaf sablammiillee baay'ee baay'ee kan nu deeggaru baay'eetu jira. Maaliifi visioniin keenya ka of fuuldura nama deemsisu. Hin beekna, namooleen siyaasaa keessatti baay'ee miidhamu maatii hiyyeessaati. Maatii rakkoo baay'ee keessa darbuuti. Maatii halkanii guyyaa osuma dalagu hope dhabe. Saniif suni amma namoonni haama beektaa, amantaa feete taatee, biyya feetes dhalattee, kan uummata hundaati siyaasaan kenna. Itti aanee immoo Itoophiyaa dhaladhee, dubartii Oromootii, biyya sanis yeroo baay'ee argeen jira rakkoon keessa jiru. Hope nu barbaachisa nama hundaayyuu. Sabaaf sablammootaa fi dhaabbattee ejjettee waan kanaa fi dorgomaa jirta. Milkaa'inni kan kee hawaasa Oromoo Ameerikaa jiruuf hiika akkamii qabaata jettee yaadda? Yaa, ifa guddaadha. Maaliifi campaignii kana yeroo tokkoffaaf yoo dorgomtu challenge, hopefully gaaf tokko gaafa Rabbiin jedhe naasaa, baay'eedha. So nama si baadhachuu fedhu, nama si bira taa'eetiin halkanii guyyaa hin dandeetta, hin dandeetta siin jedhu baay'ee si barbaachisa. By the way, emotionally waan guddaadha. Namni emotionally harkana qabateetiin hin dandeettaa, si bira dhaabbannaa, rakkoo takka malee, shakkii takka malee naan jedhe hawaasa keenya kan Oromooti. Maaliifi yeroo baay'ee maatii qabdaa, ana maatiin kiyya baay'ee guddaa ta'e. I'm very lucky dhugaa, maatii kiyya ka irraa dhaladhe qofa osoo hin ta'in hawaasni Oromoo maatii naa ta'e, akka haadhaaf abbaa naa ta'e, akka obboleeyyanii naa ta'e, hanga ammaa bakka kanaan naga'e. Ammas bakka kanaan nagaanii yoo an ba'eetiin yeroo tokkoffaaf dhalattuu baadiyaa Oromiyaa Congressii deemuu hin danda'a, na bira dhaabbattanii jedhe, shakkii takka malee na bira dhaabbatanii. So jaraaf I think kuni waan jara boonsuu, I think emotionally waan guddaadha jedheetiin yaada. Haa galatooman. Hedduu hedduu galatoomi. Thank you so much. We'll talk soon, okay? Ayyee ayyee. Gaafiif deebii namani waliin taasifne kan callaa miti, guutuu haasaa kennaa masariitti keenya gubbaa dhiyeennatti isanii barreessina. Kanaaf dhaggeeffattoota